Salaamu alaikum. Aloo, salaam. Salaamu alaikum. Aloo, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Ustaaz, baga Rabbiin kaayee sa'aatii kanaan isin gaase, Rabbiin jazaa keessan isin jannata anaa deebu addunyaallee isin haa milkeessu. Atin gaafii Aamin aamin. yoo qaba. Ayyee. Gaafiin yaa mucaa shamaraa fi mucaa dhiiraa tokko. Maa jette? Mucaan shamaraa sun kiristaana. Ayyee. Mucayyoo shamaraa takkaa fi mucaa dhiiraa tokkotu wal fuudhan. Wal fuudhan ayyee. Mucayyoon yeroo isaan jalqaba kiristaana. Mucayyoon kiristaana ayyee. Mucaan islaama. Ayyee mucaan islaama. Laakiin jarri lachuu akkas haa ta'an malee innillee isiinillee islaama innillee islaama haa ta'u isiinillee kiristaana haa taatu malee itti achi dhiyeenya amantii isaanii jarri lachuu baay'ee amantii keessa jiran malee baay'eetti achi dhiyaatanii amantii irraa waan baay'ee beekan hin qaban. Innilleen islaama maqaati malee amantii irraa salaataa fi kana cufa irraa burre innilleen kooppii. Isiilleen amantii kiristaanaa haa taatu malee Laakiin amantii isii irraa homaa hedduu irraa fagoo akkas jechuu keeti. Salaatni salaataa hukmii shari'aa irraa gahaa akka shari'aan jedhutti waan shari'aan jettu sana guutuun guututti osoo hin taane irraa haga sana hin beeku baay'ee hin beeku. Irraa zeeroo miti irraa dhibbaa miti. Shantam shantami. Shantam shantami. Aya aya isiinoo. Isiin already guutuun guututti. Alo. Isiin keessa dhalatte malee guutuun guututti amantii isii irraa illee hin beektu. Aya itti fufi magaafii ta'e ayyee naaf gala. Amma deebi'anii isiin booda turanii akkasumatti osoo innillee akkuma isiin kiristaanaa ta'etti innillee akkuma islaamaa ta'etti waliin turaa dhaqanii waliin turaa dhaqanii booda isiin islaama taate. Aya. Amma yeroo islaam yeroo jalqaba isiin jalqaba kiristaana keessa turtanitti nama sheekaa wayitti qaadii wayitti bilbilaniitiin isiin islaama ta'uudhaaf itti bilbilanii nikaaya godhan akkaataan itti nikaaya godhan sun yeroo saniin isiin islaama taatee turte deebitee eega islaama taate illee namni illee itti achi dhiyaatee qabellee hin jiru bakki turanillee bakka baay'ee rakkisaadha bakka baay'ee dararaati. Af isiin carraan gargar bahuu argamuudhaan gargar turanii isiin ammallee deebitee amantii kiristaanaatti deebite. Nama waliin oole fakkaatti waan taateen namni beekumsaan akkasitti ofitti as qabeetiin jabeesse jiru miila waliin jirtu miila isaaniillee gargar baha. Qoy qoy waan jechuun jirtu duraan jarri kun gaafa isiinis kiristaanaa innillee muslimaa akkanuma waliin jiraatanii badiidhaa walitti dalagammoo gaafa isiis nikaa godhate eega islaamoytes nikaa godhate eeguu jirta. Akkas Duraanis akkas waliin jiraatan. Gaafa isiin kiristaanaatis inni muslimaa nikaa wal godhataniiti waliin jiraatan. Eega isiin islaamoytellee ammaas nikaa godhate akkasii. Gaafa isiin jalqaba hundee kiristaanaa illee. Amma deebitee isiin kiristaana taate. Isin hafitu ammallee deebi'ee carraan jireenya bakki isaan turan bakka baay'ee rakkattu wayiiti bakka hamaa wayii turanii carraan jireenya gargar baasee jennaan isaan gargar ba'anii turanii mucayyoo sana namni jabeessee qabe hin jiru isiin gara kiristaanaa deebite. Nama Rakkannaan. Waliin jiraattu ijoollee waliin jiraattu waliin amantii kiristaanaa lammaffaa achi deebite. Ayyee. Argasi ammallee erga itti deebisee carraan baay'ee keessa dabranii eega rabbiin ammallee walitti deebisanii jarri kun ammallee carraa walitti deebi'uu argatanii waliin jiraatan. Ayyee. Ammallee turtee erguma rabbiin waliin tursiisee ilma argatanii mucayyoon tun ammallee islaama taate amma deebiteeti. Ayyee. Shahaadaa fudhattee jechuudha. Amma erga nikaa fudhattee jarri kun ilma waliin argatanii waliin jiranii nikeenni duraan godhame sunis akkamii ammallee mee nikaa wal godhachuu barbaadan bifa haaraatti illee akkamitti nikaa godhachuu danda'a? Hukmi shari'aatiin illee akkamitti jedhu kun waliin halaala ta'uu danda'anii jechuu barbaade. Ayyee. Aya. Khalaas. Online caqase ayyee. Online irra caqase deebisaa. Ayyee ayyee. Ayyee. Salaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Gizee dawwaltan laayifii cufa. Asalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Sheek, gaafiin qaba. Ayyee. Gaafiin kiyya, haadha warraa xiyyaanii jireenyaan gargar baanee amata 7 addaan turreetiin hin jenne. Amma immoo amata akka seera shariyaatti waggaa 3 yookaan kanaan ala addaan turuun hin danda'amu jedhama. Haala amma nu addaan ture kanaaf yoo walitti dacha'ani nikeenni keenya kun hin ta'amu hin ta'uu jechuumaaf gabaabsee ture. Jaartii tiyya ama 7 adda turreeti, nikaan expired ta'e moo hin taaneedha gabaabduutti gaafiin ta'e, akkasiimi? Ee, gabaabdu nikeenni kiyya kun amma gizee lammataa walitti dacha'ani nikauma duraatiin waliin deebina moo hin haaromsinaa ka jedhu. Ama 7 adda jirtan, ati immoo takkaa sii hiikeen jenneen, akkasiimi? Laa laa laa, waluma jireenyaan masruufa keenya waluma jiraachifne jiraanna malee takka sii kan jenne. Takkaa sii hiikeen jenneen. Atilleen biyya biraa jirtaa, isiilleen biyya biraa jirti, ati masruufa xiichuma jirti. Hagan isiin biyya jirti, an biyya biraa jira, isii masruufallee anuma godhaa fi garuu wanta biraa otoo hin taane maaseenni kiyya hagam maasiyaa akkamtu maasiyaa ittiin akkamtu natti onnaa jedhaa hagan addaan turree jirraa jechuu kiyyaaf. Ee, ama Odoo 7 addaan baanaa odoo hin ta'in. Ama torballee adda turree, badiin tiyya maali, nikaan keenya ooni Badiin jiraayidha. tiyya tuni akkamii? Ha? Ee. Ee, badiin Ee. tiyyo dhagayi, badiin tiyyallee maali, nikaan keenya ooni jiraayi? Ee, tanuma. Saanuma, hayyee, khalaas, onlaayinii dhageeffadhu. Badii teetii fi nikaa gartee ni jiraaf hin jiruus, badiin jiraatteef hin jiraanne. Ayyee, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Salaamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, Oh, gaaffii qaba. Sagalee ol fuudha, ayyee. Gaaffii, sujuudni sajadaa ka Quraana keessaa kun jechuun wudu'aa ni barbaachisa moo ammallee wudu'aa fi qiblaatti garagaruun dirqama? Ayyee, gaaffii biraa. Gaaffii lamaffaa immoo gaaffii obboleessi keenya reefu koomentii jalaa dubbise san, waa'ee dhaqaa fixire. Guyyaa 10 yoo dura baasamne amna kan inni jedhe san, amma fakkeenyaaf naannoo an jirutti fakkeenyaaf maziidatti kennanii, warra maziidaatu biyya biraatti ergee, biyya akka Afrikaa fa'aatti erganii waa bitanii guyyaa san baasanii maallaqa san guyyaa san dura kafaluu ni ta'a, like Qabdee. isaan asii ganaa achi erganii achitti waa bitan waan ta'eef guyyaa 5, 6 dura Ee, kennuu amma qabda. ati imma biyya Awurooppaa jirta akkas na fakkaata, akkasimi? Ee. Awurooppaa jirta. Kanaafuu isin guyyaa soomana keessa guyyaa 25 faa, guyyaa 23 faadha masgiida geessitan. Akkasimi? Ee. Wani masgiidaa fuudheeti ganda miskiinni jirutti gartee bitee zakaa nurraa baasaa tunoo akkamiidha gaafiin ta'e? Ee. Ah, galatoome, ayyee, onlaayinii caqasi. Guyyaa hagasii san dura kennuunsa. Ah, Eessi. Ayyee. Galatama. Galatoome, ishii. Ishii. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Ah, maal jette? Egaa salaam, akkami, nagaami? Fayya, nagaame. Itti fufi. Alhamdulillah, gaafiin qaba. Ah, gaafadhu, sagalee ol fuudhi gaafadhu kaa. Janaari. Ha? Ayyee, gaafiin nam tokko fitrii abbaan keenya yoo nurra baasee nuti isaa baase nagarre. Eh, yoo namni tokko abbaan fitrii irraa baase isaa baase nagarrees. Ee, isaa baase nagarree, fakkeenyaaf yoo inni kan baafne fa'aa taatee diliin nurra jirti moo isarra jirti? Ati eessa jirtame? Ati bika jirtu himu, abbaan kee bika jirus himime. Abbaan kiyya biyya jiraan sun. Rabiyaan jira. Ati Saudi Arabiyaa jirta, abbaan kee biyya jira. Yoo abbaan kiyya gartee fitrii nurraa baase, yoo inni hin baasin diliin eenyurra jirtiidha. Akkasimi? Aya ayyee onlaayinii caqasi. Yoo inni isaa baasu agarre fakkeenyaaf inni nan baasaa jaa yoo inni hin baasin baasuu isaatii fi kan addan beeynu. Oo nam baasa jee baasuu fi baasuu isaa addan beeytu. Katabi dala. Diliin nurra jirti moo isarra jirti yoo baasuu baate. Aya ayyee onlaayinii caqasi inshallah deebisaa. Qabnee jirra. Ayyee galatoomaa jira. Galatooma. Tidaaname. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم أستاذ؟ نجا فيا. فيا دا أستاذ قافين كا. أيه. Guyyaa Arafaa hajjii deemanii guyyaa sagalii sanii mina buluun dirqama moo sunnaa moo akkami? Eessa buluun? Yoo dararraa taatee ammoo Arafaa bulan maaltu namarra jira? Eessa buluun? Mina buluun gaafa sagalii waajiba moo sunnaadha yoo ammoo mina hin bulin yoo Arafaa deemanii Arafaa bulan maaltu namarra jira waan jirudha ustaaz. Yoo Arafaa yoo Arafuma bulte Arafuma ooltee jechuma yoo bulte akkas jechuu keetiimi? Gaafa sagalii galgalaa asii beekuma Arafaa deemee Arafaa. Egaa dhagayi. Dhagayi Arafuma dheeyitee Arafuma bulte kan uummanni dhageeffatu. Shabakaan kee onneedha. Arafuma dheeyitee Arafuma bulte kan uummanni dhufee mina bule akkasiimi? Gaafa saddeetii gaafa uummanni mana Arafaa bulee. Sagalitti Arafaa dhaabbatanii yoo rabbaa. Arafaa bar sagalitti dhaqanii Arafaa dhaabbatanii mi? Huquufuun Arafaa. Laa gaafa saddeetii galgala namni mina bule an Arafaa bule deemeeti. Oo Arafaa dheeyitee Arafaa bulte. Ayyee. Shabakaan isaa hedduu rakkoodha. Qabxii irra godhu bika sana. Hello, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Har'a Muhammadii hedduu. Sheekh, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Mi nagaa? Nagaa fayyaa har'a guyyaan kan Muhammadii yoo. Aya. Sheekha gaafiin qaba. Gaafii qabdaa mee ayyee? Qaadii miti jette gaa'ee woma jaarsaa jaartii si gaafnaati jaartii biyya jirti an biyya arabaatiin jira beekta? Beeyni ayyee jaartiin biyya jirti ati biyya arabaa jirta ayyee. Bilbilaan wal arrabsine wal arrabsinaaniin ijoollee saahiba kiyyaa taas keessa jirtu eegaan isiirraa cufadhe haaraan hiikeetiin jira naa haraa miidhagaa ganaatti hin deebi'u jedhee asii kakadhee ture osoon isitti hin himini. Ayyee. Odarra gaa isiin bilbilaan barbaaddee buluukiin godhe na barbaaddi isiin hin hiikamneef ta'e ani boodarra eega baatii takka turre kana nadaameetii irra ja'atu jedhe kun ni jira moo akkamii wayii bade jechuudhaafis bilbile. Guyyaa meeqa booda rajaateet? Guyyaa 20 moo baatiidha moo mee? Baatii takka taa'eeti. Aya. Baatii takka ta'eseeti. Akkasii gaafiin xiyyataan biroo jechuun hin danda'a. Mee daadhoo akkuma tokko kukkutaayyee. Gaafiin xiyyata lammaffaadhaa midhaan tokko bitanii yoo lafa kaayan gisee qaalee nama rakkate kanaaf 800 yoo ta'e gatiin isaa hisaaba kumaatti amata naa kafaltan jedhanii 200 irra ziyaadaa godhanii namaa kennanii haraami moo haala ribaadha moo akkami ribaadha jedhamu madda keenya sheekotii biyyaatirraayi. Ayyee hanganaame? Hangana online irratti jira. Ayyaa. Ayyee, nageetti. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Hello. Oh. Hello. Si dhagee adii si Alaikum dhagee. salaam warahmatullah. Ayyee. Sheekha, gaafiin qaba. Ayyee. Waa'ee zakaa irratti, zakaatul maal irratti. Ayyee. Waa bituu, waa biteetan. Ayyee. Waan bite san abbaa bitee wajjin wal mallatteessinee, guyyaa wal tarakkamnu godhannee, guyyaan kun ji'a Ramadaanii booda taya. An zakaa duraan kan hin baasu ji'a Ramadaan keessa. Ji'a Ramadaan keessa amanni irra naannawa. Maallaqa kee. Ee, amanni irratti naannaya. Ayyee. Amma maallaqa kan namtichi narraan fudhannee, garuu maallaqni kun gaan akka isatti achi akkaawuntii keessa adda kaayee taa'a. Waan sanis wal tarakkabsiifnee hin jenne, wal saayinni goonetuma gaa maqaa wal jirjiirreetuma jira. Wanni kun maal, waan dalagaati? Mana. Mana jireenyaa. Mana jireenyatti magatii wal taaneet gatii sanarratti wal mallatteessinee, mootummaanis beekee, garuu maallaqa narraan fudhannee, baatii amma Ramadaanatti aantu tana booda wal tarakkabsiifnu. Amma gaazakaan kun akkumatti Ramadaana kana keessatti naanna'ee dhufee, maallaqni kun amma aga amma akkaawuntii biyya keessa jira. Maqaa isaatiin gaa maallaqni sun achi kaa'amee haa taa'u malee akkaawuntuma biyya keessa jira. Saniifuu maallaqni kun kiyya moo akkamii waan jiru? Ayyee. Ayyee. Irraa baasuun qaba moo akkam jechuudha? Ayyee, wallaahi erga akkasii, inshallah. Ayyee, jazaa argadhaa. Salaamu alaikum. Hello. Oh. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkam sheeka? Nagaa. Gaafiin qaba. Ayyee. Nam tokko yoo salaata subii qabuu baate, zuurii irratti qadaa baasuu hin danda'a? Maal jette? Nam tokko yoo subii salaatuu qaqqabuu baate, zuurii irratti qadaa baasuu hin danda'a? Namni tokko yoo subii gartee salaata gartee subiin isa dabre ganama, mee himi mee sirriitti, fakkeenya halkan kaatiraa bulee yookaan Nam tokko fakkeenyaaf kaatiraa buluu yookiin rafee dhabga'uu dhabu, fakkeenyaaf zuurii irratti baasuu hin danda'a? Eechuu kasala ganamaas zawuma 2 fi za'a 3tti lafaa ka'e moo akkami, mee himi mee bikatan? Fakkeenyaaf yoo sa'aatii 2, sa'aatii 3tti ka'e, inni amma qaqqabuu hin danda'u, zuurii irratti hin baasa yoo jedhe hin danda'u? Ee, ganama za'a 3 faa ka'eeti za'a 4 ka'ee, bakka silaa'uu eega gartee subiinis dabartee sa'uma zuurii irratti waliin baasaa jeeni danda'aayidha. Ee, hin danda'ayi. Ayyee, sii deebisna, ayyee. Wallaahi ni jakase. Gaafii tokko hin qabaama. Ayyee. Hogguu laylii salaatanu azzaanuu yookaan qaamiin barbaada? Maal jettee? Hogguu fakkeenyaaf laylii salaatuu barbaade, qaamii yookaan azzaaniin barbaada? Oo, salaatu leeylii salaatu yoo fedhe azaanuu fi qaamaan ni barbaachisaa jette, akkasimi? Haa, sii deebifna, ayyee, inshallah. Wallaahi ni jakase. Gaafiin koo kanuma, galatoomaa. Galatoome. Awwa, Muhammad arraan tana Muhammad gaafii ajaa'ibaa fide. Ayyeetti fufe. Deebisaa deebisna, inshallah. Maali hoo? Barkeessa. Warri shayinii block nu godhe jettan, shayinii nam takka illee block godhee hin beeku imoo irratti. Block isin hin goone. Never, shayinii imoo irratti nam takka block hin goone. Imoo irraa ni baha malee, shayinii gu'a asii bahe imoo irraa ni baha. Lakkoofsa isaadhaa share gizee goone, akkaataa plusii lakkoofsa koodii biyyaatti wajjin save godhodha. Imoo irratti isinii baha malee, shayinii nam takka block godhee hin beeku.